يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادل بالتي أحسن. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سنورهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسكم حتى يتبين أنه الحق، أولم يكفي بربك أنه على كل شيء شهيد. يا ربي دوبا arraan tana wanni qabannee isinii dhufne waa'ee mu'jizaa ajaa'iba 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 qura'aanaati. Rabbiin subhaana wa ta'aalaa qura'aana waggaa 23 keessatti rasuula keenya ambiyaa dhumaa ergamaa dhumaa irratti buusuun isaa waa xiqqoo waa xiqqoodhaan beekamaadha. Yeroo kana keessatti ummanni ulamaa waan dhiirti rabbii ajaa'iba qura'aanaa irraa dubbachaa dabarsuun isaaniitiis akkuma seenaan galmeesseeti. Duuba zamana kana zamana koompitaraa bira tarree zamana AI keessatti namaa fi AInis waa'ee qura'aanaatirraa ajaa'iba gurguddaa dubbachaa jiran jechuudha. Kanuma gaafa alama irratti yeroo ammaan tanaa dabarfamaa jiru. Nutis arra wanni qabannee isinii dhufne mu'ujizaa qura'aanaa ka rabbiin harka rasuula keenyaa kaayirraayi dubbachuudhaaf dhufne jechuudha. Mee ajaa'iba qura'aanaa irraa haa walii dabarsinu. Tokkoffaa, Qura'aan preservation. Qura'aanni akkuma zamana rasuulaa bu'etti jiraachuun isaa ajaa'iba rabbiin hojjete irraa yoo ta'u, inniniis tokkoffaa haafizoota zamana saniirraa jalqabee hamma ammaatitti ilmi namaa kumaatamaan lakkaa'amu qoma isaatitti qabachuudhaan rabbiin qura'aanni osoo gamanaa gamanatti hin jijjiiramin, osoo irraa hin irratin, osoo ittiin dabalamin asiin gahuu isaatii arkina jechuudha. Duuba ammallee qura'aanni Birmingham University keessa jiru kan zamana rasuulaa akkasumas kan Yamman keessatti argamu san kan arra ittiin fayyadamnaa jiru wajji wal faana qabamee wajja ilaalamu garaagarummaa akka hin qabnee fi tokko tahuun isaa ragaa jiraataa tahee mul'ateeti jira jechuudha. Duba qura'aanni rabbii akkanatti preserved tiifamee akkuma rabbiin qura'aana keessatti nuutu buusee nuutu tiisa je'etti tiifamuun isaa ragaa ilma namaa bira kutee ragaa AIdhaan zamana kana keessatti sophisticated maashina tahe, maashina waa xiinxaluu danda'u, waa dubbisee fraction of second keessatti hubatee waan inni irraa dubbatu gabaabseetiis analyze godhuudhaanis dabarsuu danda'u maashina tolfameen ragaa bahamuun isaa waan nama ajaa'ibsiisu irraa jechuudha. Lammata irratti, inimitable. Qura'aanni replicable ka hin taane, ka fakkaataan isaa hin jirre, ka fakkaataan isaa tolfamuu hin dandeenye ta'uu rabbiin qura'aana keessattis akkuma dubbatetti fakkaataa isaa mee tolchuu yoo dandeessan gargaarsoota keessa yaammadhaatii yaalii godhaa je'ee rabbiin akka ilma namaa fatanaa dhiheeyseefitti zamana rasuulaatirraa kaasee hamma ammaatitti nam tokkolleen kan fakkaataa qur'aanaa dalaguu akka hin dandeenye arkamee seenaan galmeessee jira jechuu. Duuba arra san bira kutee wanni ni nandeessuu barbaade arra san bira kutee AI'n moodeliin sophisticated tahe kan akka ChatGPT qur'aanni replicable ka hin taane tahuu, kan namni fakkaataa isaa dalaguu miti nutillee yoo wali qabnabamne fakkaataa isaa dalaguu akka hin dandeenye ragaa bahuu isaati. Sadaffaa irratti, qura'aanni akkuma dubbatutti أفلا يتدبرون القرآن jee akkuma rabbiin qura'aana keessa dubbatutti qura'aanni kun within itself isa keessatti kan wal'ahu takkalliin akka hin jirre ragaa baha jechuudha. Duuba Namni tokkolleen hamma ammaatitti Qur'aana kana keessatti waan wal dha'u dhiyeeffachuu akka hin dandeenyee fi irra namaa irra jabaan namaa, saayintistoonni, beektoonni addunyaa kana keessatti Rabbiin beekumsa addunyaa kanneef, Qur'aana kana meeni kijibsiisnaadhaan Qur'aana kana laaluudhaan macarrasha dhumarratti ifii isaaniitiif kara Qur'aanaatti deebi'anii ragaa bahanii islaama'uun isaanii kan seenaan mul'iseedha. Akka fakkeenyaatti piroofeesaroota tokko lama kan akka Mooris, kan akka Kitmoon, Piroofeesar Kitmoon embryologist, kan akka Mooris medical nama doktara Faransaay kaasuun ni danda'ama jechuudha fakkeenyaaf. Kanaafuu irra guddaan namaa wanni Qur'aana keessatti waan walla'u laalla warri jee Qur'aana kana ajaa'ibanii waan walla'u dhabuudhaan islaama'uu isaaniiti garra jechuudha. Arrallee duuba akkanumatti AI'n sophisticated ta'e jenne kuni Qur'aanni kun waan walla'u isa keessaa barbaadee dhabee arraan tana ragaa bahaa jira jechuu. Alamatti ilmi namaa walirraa qeebalee daba walirraa qeebalaa dabarsaa jira tahuu akka obboleeyyan keessan kiyya dhageessaniif kan isinii qabadhee dhufe jechuudha. Sadaffaa irratti scientific alliance, Qura'aanninii fi saayinsiin zamana beekumsi ilmi namaa wal simamoo wal dhawaa irra guddaan ulamaa zamana dabran kan akka fakkeenya Dr. Zaakir Naayik Qura'aanaa fi saayinsiin wal simamoo adda addummaa isaa dubbachaa akka tokkummaa isaa dubbachaa dabarsuun isaanii beekamaadha. Duuba arraan tana scientific alliance Qur'aanaa fi beekumsa ilma namaa jidduu jiru AI gizee dubbatu waan si ajaa'ibsiisu jechuudha. Akkuma Qur'aana keessatti waa'ee guddisaa ilma namaa haa ta'u, kan biraatiis akka expansion universe kan kana fakkaatan, kan akka sibiilli samiirraa gabbuu, kan akka bishaan lama kan waliin fakkaanne osoo waliin simne jiru hedduu ragaa maal jennee dubbannaa miti. Waan saayinsii wajjin wal simu ka Qur'aanni dubbatu tokkolleen ka Qur'aana ka saayinsii wajjin wal dha'u akka hin jirree fi Qur'aana keessatti kan hafe ka saayinsiin ganaa fuuldura addaan baafachaa jiru akka jirutti argine jechuu. Kana fakkeenyaaf waa'ee onneetirraa dubbatu, onneen fi isaatii ni yaaddi moo hin yaaddu? Saayinsiin nu ammaan tana qorachaa kan jiru onneenis akka yaaddu Qur'aanni ka dubbatu kana adda baafachuu jiraachuu isaaniiti agarra jechuudha. Duuba AI'nis akkanumatti ragaa bahee beekumsa bal'aa qaburra dhaabbachuudhaan akkanumatti ragaa baahuutti jira jechuudha. Qur'aanaa fi saayinsiin kan wal simu malee kan bakka takkatti illee waliin dhoyne tahuu dubbata jechuudha. Afuraffaa irratti prophecy, raajii Qur'aana keessa dubbatamuudha. Raajiin Qur'aana keessa dubbatamu kan akka fakkeenyaaf Abii Lahab, nama dalagaan isaa baddee Rabbiin Qur'aana keessatti nama azaabaa tahuu dubbatu, akkasumatti duuba waggaa 10 Qur'aana kana booda jiraatullee osoo karaa amantii Islaamaa hin deebiin ardii tanarraa deemuun isaa warra azaabaa tahuu mul'isa jechuudhaan Qur'aanniif dura dubbate wanni sanis dhugaa tahuu mul'ate jechuudha. Akkanumatti egaa Qur'aana keessatti fakkeenyaaf kan akka Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi isaan dhiirti akka hin guddanneef akkuma Qur'aana keessatti dubbatamutti isaanis khaatimun nabiyyiin ta'uu isaaniitiin isaan booda nabiyyiin biraa waan hin jirreef Rabbiin kana fadhii isaatiin, willingness of Allah dhaan kan tahe arkina jechuudha. Wanti dhumarratti isinii dhiyeessinu jaharratti waa'ee intricate balance of word pattern kan jedhamu kanadha jechuu. Inni zamana kana kan mul'ate Qur'aana keessatti jechoonni tokko tokko akka ajaa'ibaatitti deddeebi'uudhaan walqixa tahanii mul'achuun isaa waan nama ajaa'ibsiisu irraahi. Kunis kan akka ChatGPT'n yoo argame tokkoffaa irratti yoom kaja'u jechi kun Qur'aana keessatti yeroo 365 mul'achuun isaa, akkuma beeynutti Qur'aanni waggaa 23 keessatti yeroo adda addaa keessatti bu'uu isaa wajjiin bakka adda addaatitti Qur'aanuma kana keessattuu bakka adda addaatitti Jechi kun faca'een argamuun isaa waan nama ajaa'ibsiisu. Qur'aanni kun kan ilmi namaatii miti, ChatGPT kan fakkaatan AI'n hundinuu wali qabamnee yoo dhufne dalaguu hin dandeenyu jechuudhaan ChatGPT'n ragaa bahu jira jechuudha. AI'n zamana ragaa bahu jiran. Akkanumaa wajjin jechoota biraatiis kan akka shahar, baatii kan jiru, hoggu 12, akkasumas dhalaa fi dhiira hoggu 24, akkasumatti yoo itti fufne ittuma fufna, jechoonni akkasitti mul'atan baay'ee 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 Qur'aana keessa jiraachuun isaa Qur'aanni kun waan nama ajaa'ibsiisu, waan namaan tolfamuu hin dandeenye ta'uusaa, akkasumatti ilma namaatii miti, arraan tana AI'n sophisticated ta'e kun ragaa bahu jira jechuudha. Kan biraa, Qur'aana kana keessatti herrega lakkoofsa 19 wajjin wal qabatee jirus waan nama ajaa'ibsiisu irraa tahuu isiniif tuqaa, isinillee mee akka ilaaltanii isinii tuqne jechuudha. Karaa biraatiin symmetry waan ja'anii jira jechuu. Ammallee symmetry kun, Qur'aanni kun teemiin isaa, haasoyni isaa walakkaa irratti wanni marfamuun durarraa fi dhumarratti tokko tahee, walakkaa kanarratti waan silaa dabarsuu irra deddeebi'ee barbaadu tuquun isaa waan nama ajaa'ibsiisu symmetry qabaachuu isaatii argame jechuudha. Duuba Qur'aanni kun akkanatti kan ilmi namaa dubbachuu hin dandeenye tahuu ragaa bahuudhaan, kan bakki irraa maddee Rabbii ol'aanaa waa hallee uumerraa, qajeelfama ilma namaatiif kan xumuraa tahee kan erge tahuun isaa waan shakkii hin qabnee fi waan wal nama hin gaafachiisne tahuun mul'atee jira jechuudha. Duba yaa obboleeyyan keenya, arraan tana osoo daabboo fi waan biraa fadhii nabsee teenyaa addunyaa tana jala osoo olii gad deemnu, karaa qaceelloo osoo hin qabatin akka addunyaa tanarraa tarree guyyaa qiyaamaa kasaaraa ajaa'ibaa keessatti akka hin kufneef kana wal yaadachiisne yoo ta'u, dura wal yaadachiisuun فذكر أن الذكرى تنفع المؤمنون akkuma ja'amutti, wal yaadachiisuun qalbii Rabbi sodaattu waan fayyadduuf, qalbiin Rabbi sodaattu takkaa, lama, sadii hogguu himaniif kan gahuuf ta'uun isaa beekamaadha. Kanaafuu yaa obboleeyyan, karaa qaceelloo Islaamni yoo waan ifii jaalatu obboleessa isaatiif hin jaalatin hin amanne jee Rasuulli akkuma dabarsetti, kana wal yaadachiisuun keenya kana waan ta'eef, kan karaa Islaamummaa keessanii hin jabeeffatin akka jabeeffattaniif, kan irra jirtaniis akka baay'ee gammaddanii imaana isinii ta'u, kan arkinees akka laaltaniif isinii dabarsina malee waan biraatiif akka hin taane, amantii tokko tokkorra caalchisuuf akka hin taane ta'uun asumarraan isinii dabarsuu barbaanne jechuu. Duuba yaa obboleeyyan, arraan tana amantiin keenya maal akka faatu isiniif dabarsu wayita isinii dabarsinu, kabiraatillee wayita tottoyne dubbannuuf akka wal cinaa qabnee ilaalluufi malee amantii biraa xiqqeessuuf akka hin taanne dhiifamaa guddaa wajjin isinii tuqa. Mee waan takkaa fi lamataniin Injil wangeela keessatti arge akka isinillee ilaaltanii isiniif tuqa jechuu. Tokkoffaa irratti Maatiyoos 1 irraa hanga 3titti kan jiru, yeroo dhaloota Iisaa olirraa kaasee dubbatu, Joohakiin Kajoo irraa irrisee jira. Kuni ulamaa'ota addunyaatti dabarsu jira. Kanaas modeeloota AI kan akka ChatGPT yoo gaafattan kanuma sii raggaasisa. Duuba kitaaba duraanii yoo buluwan keessa dheeyxanii ilaaltan, buluwangeel keessatti namni kun achi keessatti akka jiru arkitan jechuu, Johaakiin kun waan adda addaatii wajjiin. Duuba maaliifi Maatiyoos isa kana keessaa irrisee ja'a? Mee ilaalaa warri dhugaa barbaadu jechuu. Kan biraa, akkuma AI ragaa bahutti, amantiin addunyaa tana keessatti jiran irraa amantiin Jewish, Judaism jechuudha, Isliminnaa fi Kiristinnaa sadeen kun ka tokkichummaa Rabbii leellisan karaa adda addaatti haa ta'u malee, burqaan isaanii Tokkichummaa Rabbii ta'uudha dubbata jechuudha. Duuba waa'ee Trinity tis wayita gaafattan, Trinity n kun, Rabbiin sadii kan jiru kun, Naaziyaa walgahii achitti godhameen Koonistaantinoopiliin zamana san keessatti kan raggaafafame malee kitaaba keessa akka hin jirre arraan tana ChatGPT'n dubbachaa jira jechuudha. Kanumaa wajjiin ChatGPT yoo laaltanii gaafatanii jiraattan, yoo isinillee saniin gargaarafatanii qorattan, eega Isaa booda obboleessi isaa James wanni barsiisaa turan, Isaanis inninis waa'ee toobbaa, repentance, waa'ee obedience, qajeelfama Rabbiin dabarse jala deemuu, akkasumas waa'ee jaalalaa akka dabarsan malee kan dhiiga Isaatiin najaa baana ja'amee dabarfame Pooliin akka ta'ee fi interpretation buluu wangeel keessa jiru inni fayyadamuudhaan kan dabarse sirrii akka hin taanetti dubbatamaa jira jechuudha. Kanaafuu yaa obboleeyyan keenya, hanga kana wanni isinii tuyneef kabajaa guddaa obboleeyyan keenyaaf qabnu wajjin, amantii kanaaf illee qabnu wajjin, akkuma isinillee ilaaltanii wanni kun dhugaadha moo sobaa adda baastanii karaa qaceelloo waliin nuu barbaaddan, isinillee nuu barbaaddan, nutilleen hanga harkine isiniif dabarsuuf ta'uu isiniin jecha. Yaa kanumaan irraan tana waan qabannee isiniif inni kana kanarra xumuruudhaan, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu isiniin jechuun duratti, chaanaalli kun guddatee bakka hundaan gahuu akka dandeenyu, akka hamileeffillee nu ta'u, subscribe, share fi like akka gootan isinitti dhaama. Nageetti isiniin jenna.